sheekotiin xixiqqoon ustaazotiin xixiqqoon nurratti akka fayyadan taatanii nu makaas hin dhageeffatu jechuu hawaasa. Kanaafuu nutiis qabnee macoloq isin godhuun dirqama jechuu akkuma isin nurra macoloq wal godhu jirtanitti takka takka qabnee macoloq isin godhuun dirqama. Maal? Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam nagaa fayyaa jirtanii Oromoon addunyaa gubbaa jirtu hundi keessan jechuudha. Erga ajaa'ibaatiin qaba ergaan tunis uummata Oromoo Muslimaa bichaaf ergaan xiyyeessuunis maali yoo jettan akka ergaan xiyya Hamzaa Sheekh Jaabir. Tokkoffaa irratti Hamzaa Sheekh Jaabir, lammaffaa irratti Ustaaz Jaafar Bayaan. Itti aansee ustaazota xixiqqaa jechuudha. Karaa gabaabaa ustaazota xixiqqaa erga gahuuniin qaba jechuudhaanis. Maaliif yoo jettan nu gubanee ni gubannee beeyte. Nu tattaa'ee isaan hordofu kana malee sirriikka rakkoo waan hunda argu jechuudha. Rakkoo isaaniitiis rakkoo nama tokkoo rakkoo fakkeenyaaf ustaaz Jaafar Bayaan haa argu warra taa'ee daawwatu. Ta Hamzaa Sheekh Jaabiriin namni argu nama taa'ee daawwatu jechuudha. Kanaafuu nuti warri taa'ee isaan taajjabu jiru kun waan takka takka waan itti himnu jira jechuu. Amma fakkeenyaaf ani Oromiyaa irraa dhaamsa kana dabarsu jira. Sheer gootanii biraan ga'uu qabdanii jechuudha. Bakka hunda nama keessaan deemaa, hawaasa keessaan deemaa, nama hedduu wajjin oolaa, namni hundinuu homee qaba. Homee san garuu isaan arguu hin dandeenye jechuu. Saniifuu homee san hawaasa keessa jirtus waan hin dhaga'u jiruuf, waan hin argu jiruuf isii saniin arraan tana saniin dubbadha. Isin ammoo sheer gootanii biraan ga'uu hin dandeenye jechuudha. Waa namatti himu qaba. Isin egalame akkuma Hamzaa Sheekh Jaabir baanu namni akka itti waa namatti himu dirqama qabaachuu qaba. Waan himu saniis bakka gartee ragaa guutuu qabaachuu qabdi jechuudha. Dhugaa wanni sun ta'uuf dhugaa ta'uuf wanni inni himu san dhugaa ta'uuf sirriitti ragaa qabaachuu qabdi. Yookiin ragaa sirriitti hin qabaatin taate hanqina qabdi. Kanaafuu yaada isaan nurra dhiibuu jira jechuu akka amantii islaamaatti. Yeroo namni tokko ol ba'ee ustaazotni xiqqoontu yeroo ol baatee yaada hannatan yookiin nama gorsan wanta ifii gartee beekumsa ifii haa san dirqi nama fudhachiisu san namarra dhiibuu waan taatuuf jecha shari'aan yaadaan hin taatu jechuudha. Saayikiloojii namaa kanaan inuma hin taatu akka namni fedhutti jechuudha. Akka namni yaadee miti shari'aan islaamaa jechuudha. Humna sammuu ilma namaati oliiti. Haruma gabaabaatti sammuu shari'aa jechuun. Kanaafuu ani amma yoo nifin waa'ee shari'aa namatti hime yaada kiyya manni haa fudhatu jee dubbachuu hin qabu. Isin egaleemi akkasitti wanni adda baafachuu qabdu jechuudha. Ustaaz Jaafar Bayaan yeroo waa namatti himtu yeroo yookiin nama shari'aa himu tokko yeroo qeeqxu atiis ofii keetii akkaataa itti himtu san dhugaa jirturra dhaabbattee himuu qabda. Fafakkeessuun hin dalidhu shari'aa islaamaa keessa yoo ni fafakkeessin jettan isin galchina. Kan namni isinitti hawaasa jettan eenyu hawaasaa bara. Hawaasa akka jibbuu fi kun hin barbaachisu isin galeemi. Kanaafuu Ustaaz Jaafar Bayaan yeroo waa himu jechuudha. Fakkeenyaaf Hamzaa qeeqinsan irratti chaalenjii silaa wal godhuu qaban turanii garuu inni isa qeeqasan qeeqa bareedaa miti akkuma asitti himna Jaafar Bayaan. Hamzaa wajjin amma. Walgituu dandeessumma. Atimma Hamzaa Sheekh Jaabir wajjin chaalenjii wal gootee amansiisuu hin dandeessu. Ammaas isumaa akkaataa itti homattu akkaataa egartee qeeqee irra dhiyeessitu xiqqoos jala wal dhahee jira. Akkamiyyoo jettee namni yeroo nama qeequ yeroo dubbii namaa sanirratti haasawa godhee riyaakshina godhee jechuudha hanqina isaa himu akka keessanii miti. Maaliif jennaan ragaa quraana keessaa gizee fiddu jechuudha. Ragaa quraana keessaa irra utaalaatii miti. Fassaarii quraanaa irra utaaltee himuu miti. Sii galtee quraanaas akka biratti fassaruun hin barbaachisu jechuudha. Quraana kallattiin qaraatee lafzii qaraatee maanaa itti godhu. Akka lafzii qaraatee maanaa itti godhuudha malee wanni inni humbaanu sanii jettee murteessuun hin dalayduu shari'aa islaamaa keessa. Ayata quraana rabbii qaraatee. Waan kallattiin inni dubbate san dhiistee jechuun tabiraa maddii deemtee himuun
hin dalaytu inu maatu yechu kanafu hamza ati dalila ati qur'ana ra deesite hamza ra deesite khanu hamzan qareesan hay dubare dalila tokko qabattani yechu dalila qur'ana tokko qabattani gizeeni fi wal falmi tanin kan fattani fasari qur'ana injellisina isin igaltemi amma akana mulatut akana mi hundi dubata jirutti isini faagalu annama hawasa khaysan jira nami sirri dugogura qabu yechu jaafar bayani sirritti qur'aanuma rabbii kana kanuma dalila tokko godhatanii qura innis aayatuma san dalila godhata ateessanuma isa san karaa adda addan maaliif fassaruun barbaachiseedha baramma ati karaa biraatiin fassarte hamzaan siyooniif karaa bira fassare hay qur'aana rabbiitu balleessu taatan gaa hay namni qur'aana rabbi tafsiira jallisa gaa man tafsiira alqur'aan bighayri cilmi fahuwa kaafiriin inni jirti beeyte saniifu waan akkasii keeyse ifumaa of hin galchina karaa gabaabaa qur'aana rabbi gizee qaraatan kallattumaan akkasumatti akkasumatti jecha isaasan gara galchitee himu qabda malee ka kabiraa jechuun qabdu isiniif galteemi amma maalini beektani ustaaz jaafar bayaan jechuudha ni osuma isa osuma hamzaa hanqina hamzaatiin hima jeefi hanqina gurguddaa nutti hime akka duraan nama jabaa wayi sheekha seenee turre beeyte amma bakka ati ustaaz darasat deebuu deemta dhugaan baanaan darasat of hin deebisin jechuu darasaa jechuun nama amma baratu jiru jechuu nama barbanoota guutuu hin argatin ka nama baratu jiru warra akkasii hin ta'ina pliis isin kadhannaa nuti warra isin hordofurraayi qeeqa kana dirqama fudhachuu qabdan dirqama keeysan isan isiniif galteemi akkas jechuudha hamzaa sheekh jaabir qur'aana rabbiitiif hadiis haragaan isaa gizee ni hordofnaa gizee inni himu qur'aana rabbi qara'e aayata qur'aana qara'e fasaari sirri isii itti godhe deebi'e hadiisaas gizee qara'e hadiis akkasuma fasaariyatuma baqa si bira dabraa jechuu wanni inni tana baana ibidda azaa baatee irraa waan hin sodaadhuuf rabbi gabbaraa wanni jaaniiniif takkaileen hin jirtu dhuguma rabbiin rabbummaa isaatiin gabbaramaa irra walii gala namni hundirra walii gala namni islaamaa jechuu okay namni islaamaa hundi egerra walii gale dura bara wanni ati beekuu qabdu ustaaz jaafar bayaan jechuu laa ilaaha illallah nigea salaata dura isaa jira rabbii jira ibaadaa dura rabbii jira itti aansitee soomana salaata zakaa wanni hundi ajii godhuun hundi bakka rabbi boodaan jechuu kanaafu dirqama ati rabbi beekuu qabda dura rabbi beekuu qabda gaafa rabbi beeytee ibaadaa sanuu gootaa jechuu kanaafu jannata dura azaaba dura rabbii jira dura rabbi beeyteede rabbi beeynaan gaadhaa bar mana akhira kalaamuu laa ilaaha illallah dakhala aljanna hadiisa saxiihaami hayya maal taatan kanaafu dura namni rabbi beekuun dirqama tahaa jechuu yoo namni wanni azaaba sodaatuuf waan biraatii miti azaabni ol keessa nyaataa miti amma akka hamzaa sheekh jaabir jeetti yooniifi rabbummaa isaatiin gabbaruu baatte sodaa azaabaa gabbarte sirrii miti wanni sinjeef ni jira dhuga sirrii miti akkamiyyoo jette hay ati dura rabbii gabbaruu qabda rabbi gabbaruun akkamiin waan inni itti si ajaje dalagu wanni itti si ajaje dalagu jechuu waan inni itti si ajajin yoo dalagdee deemtee dhagaa gabbarte jechuu yoo mushrika taate ati rabbi dallansiise san mana hidhaa rabbiiti bira azaaba jechuun waan biraan seena mana hidhaa jechuu baqa fakkeenya moototi nama insaana rabbiin uume kana mana hidhaa qaba nama akkasaa qaalii isaa godhuuti akkatti dararru qaba jechuu ni argitaniimi kanaafu rabbiin yooniif ati waan inni jee san godhuu didde baqa karaa isarra yoo deemuu didde waan itti si dararu waan itti si qixaatu qaba dararaa jechuu baqa azaaba jechuu waan itti nama rabbiin itti si azabee si qixaatu waan ati rabbummaa isaa saniin amaninii fi barra waan biraan seen maaliif si dirara rabbiin ati makhluuqa isaati jennanni makhluuqa isaati ibiddi azaabni hundi makhluuqa isaati wanni inni si dararuuf waanuma ati rabbummaa isaa laayikii hin kanniniif jechuu hin quudhineefati si galtee rabbi ta'uu si uumuu isaatu hin beekne jechuu kanaafu akka inni si uumee si jiraachise addunyaa sanirratti akka inni si jiraachise si beeysisuufi baqa
beekii ati gaafa sana diddus arra dhuftee walirra seeqaa addunyaarra keessa si jiraachise arra sirraa kafalee rabbiin suni ana sitti mul'isee jiraa jechuun gusan gizee si azzabu san. Saniifu namni karaa rabbiirra hin deemne qixaaxamuun dirqama isaati gaa ifeefuu rabbiin beekoo yoo qixaaxame yoo maali akkasii jechuu. Kanaafuu ati rabbi sirri gabbartee rabbi kasii kan nuraa mata rabbiitiin jannata seenta dalagaateetii miti rasuulli rabbiitu jeemee tana sallallahu alayhi wa sallam. Kanaafuu waan maddii deddeemuun hin barbaachisu kallattiin rabbii kee gabbaruu achi booda gizii rabbi beeyte booda yaa rabbi ni'imaa ta'e tiriirii sinaa kan ni iyyattee kadhachuu. Hajjannata al-firdoos namni tokkoon seenuu hin jenne nama kamtu osoo hin eennaan warra jannata al-firdoos namni seenuu bar nama isa kadhate nama rabbi kadhate kadhaan jannata al-firdoos ni seenta deebi immoo shahiideesnis ni seentaa jechuudha deebiteen maas. Haafiz al-Quraan jechuun amma quraana rabbi guutuu soddomman affaze jannata al-firdoos seenuun isaa dubbatamee jiraa maddii isaa quraana keessattis. Saniifuu waan dadarree xixiqqoo namni hundi beeku tonaa jettanii gizee ol dararratan nama ajaa'iba. Hamzaa Sheekh Jaabir hanqinni isaa hedduu baay'ee miti. Inni waan sheekotii gurguddoo hin ta'in ustaazota xixiqqaa hunda isaa nama caalee argamu. Maaliif? Beekumsa yeroo waa namaa himuus akkana bal'isee namaa himaa jechuudha. Saniifuu gizee karaa rabbiin nama yaamus karaa laafaa akkas hin dararretti akka namni hedduutti cinqatee yoo maalii jee hin dararamne namatti hima. Kanaaf Hamzaa Sheekh Jaabir diles mara wanni kumatan hin jiru homiin isaa buumata akka takkittiin maali yeroo viidiyoo waraabu jechuudha. Yeroo viidiyoo waraabu osooniif yaada saasan hin eegalle nama qeequu. Fakkeenyaaf nama julmaa jechuun akkanaan walitti qabeetuma nama hunda walitti qabeetuma waan irraa dubbatu san yoo waan xixiqqoo taate nama kana jedhu jira siin jee dura sitti hima nama namni Hamzaa Sheekh Jaabir irraa maalirraa haasa'a waan akkanarraa haasa'a jee namni dubbatu siin dhabamu jee nama dura osoo ifiin haasofne dura haasa'a jiraame egaa warra silaa akkas jee isa homatu duratti himu ni beekama. Akka akkas jedhanii isa homatan beekamaadha warra Hamzaa Sheekh Jaabir irraa maalirraa haasa'u deema jechuun namni hundi ni beeka maaliif ati waan akkasii ilaaluun qabdu ture jechuudha. Bakka azim jettee gizee dhuftee pirogiraama kee guutuu dabarsitee bahuu qabda. Namni guutuu sin deeggaru kana beekuu qabda dirqama warra akkas jedhu sanis itti himuu qabdu. Ni jedhanii ni beeyta isaanis yoo'uuf ta'an ati jettu jechuu baattus waan jedhu ta'aniif jecha ati irraa haasa'uu qabdu jechuu isaan san. Dirqama ati immoo yaadni namni akkas yoo hin qabu dirqama waan hin jiru tana fudhachuu qaba jechuun akka waan si keessa jirtu waan nama mul'isuuf ati nama kana jedhu jira jettee tuquun qabdu dura nama Hamzaa Sheekh Jaabir irra kana ta'u jira irra maarri jee haasa'ee bar jee warra silaas irraa dubbachuu ta'u san ati dura warra kana jedhu jira jettee nutti himuu hin qabdu fakkeenyaaf yeroo ergaa nutti himtu dhiistee guutuutti ergaa ta'e himuu qabdi. Namni barri rabbii isa uumee addunyaan guutuu walii galtee gabbarutti hin jirtu. Waan isiniin galiin jira rabbii isa uume jechuudha rabbii tokkicha ilma namaa darree kana ilma namaa darree foon baatee deemu kana rabbii isaan uume kanaa addunyaan guutuun walii galtee gabbarutti hin jirtutti namanne rabbitti akkas beeku qabda nama rabbi laafisee fi rabbitti amana kanaafuu namni hundi ilma namaa jala akkamitti deema silaayis mee yaadi ilmi namaa hundi na aadee garuu isa jirti rabbiin uumeewu. Isaan hunda if gabbarsiisuu ni danda'a garuu isaan hundinuu isaa gabbarratti hin jiran fedhii isaaniiti jechuun dimokiraasiidha. Dimokiraasiin akka rabbiin namaa kanneen hin jirtu. Filannaa si godhee sammuu itti yaaddu si kennee waan ati dalagde si qaba yoo ati barduu dalagde irraa si gaafata yoo ta'u xayirii dalagattees galata si galchaa jechuudha. Jannata jechuun galata waan biraati miti. Kanaafuu if hin dararin namni anaa deeggaruu isaatu deeggartuu tuun irraa qaba kana kana dha'e jala. Ati Hamzaa Sheekh Jaabir gizee dhuftu kallattiidhaan ergaatee guutuu dabarfachuu qabda. Achi booda abaluu nama kana jedhu jira nama garigarii warra akkas jedhu jira warra jettee warraasaan warra jedhu san irraa hin dubbatin. Buutaa kanateef jechuun raasofnaan. Kanaafuu warra akkas jedhu san warra jechuun ni dhiistaa jechuun yaada hawaasaati. Ani Oromiyaa keessaan jira firiidama waan jiruuf akka mataa hiyyaa bakka hedduu deemee waan hin jiraachuu danda'uuf. Homii namni jechuun
شريعة سلامة أنا رت أونلاين خن رت السوشيال ميديا خن أقول بتي يجو أرجني حاسو يرو عندني دقيا سني فهمزان ور ورات أنا دابو كبا رجعنا كيسان جانتي دابو كبا أكسي برومن السخ جبارة وني أتهم توان دواتي دولي جزي هم تدوا سني فيدا من بينا تدواتي ورجو جراوي لكوبا بورشي خنا خجرا خناس ورا فجدمي بورشين راكنا سنتي جيرانو نيم بيغا اسنيم كلامي ورا ركوب سكر واحد دو جير دوانا تيم تو غوتو تو بريدا دا جاني جيرني سنيفو هانك اني امزا شي جابر تو كچو مخنا وني راهو من نوم جيرتو سن نو جير اولچنان بروم سخه بروم س بريدا دا يچو سي گلتيمي اكاسي استاذ جعفر بيانيس ጊዜ ዋህ መጣዋል ዋሉማ አከዋን ጣዋል ዋሉማ ይወኸይ ነው ይረውታሉ ወይ ዋን ቀቡፍ ሰንዲሴ ሪያሊቲ ይርቱ ዲቡ ቀባደማ ሰኒት ሐምዛ ነሜ ሐምዛ ውጂን ቻሌንጅ ወለ ጎደሙ እንደንደው ሐምዛ መንሲሱ እንደንደው አከስ የሽጅረ ነ የቹ ማሊፍ ዋን ይወኸይን ባረግነተው ዋን ሐንቂና ቀቡፍ የቹ ይርነ ዋን ቀቡፍ ይርነ ሰን እቲሜቲን ጅራሚ ጉተቹ ቀባ የቹ ይራ አዲስ አፍ ቁርአን ጊዜ ይሙ ዱጋጅቱም ቢረለ ፈኻይ ሄዱ ዲፌንድ ጎዱ ዱአፍየቹ አከያደ ሰሙሰቲ ዋን ሱና ከሲዬ ወንተ ጎዱ ሂንቀቡ ኸራ ገባባ ንጂራ ነምን እንዱኑ ፈሰረቹ ጊዜ አትቲም ተ ሰንራው በቹ ዋን እንደው ፍጀቸ ያቲ ዱጉ መጅርቱም ተ ቢረኸቶ ዱዋቱ ኢረጋሪ ዳጀቹ አከሲ ኸቢራ ኡስታዙን ንትቆን ኡስታዝ አሊ ሱፊያኒስ إسانو مخيس رمدما حمزة شيخ جابر مو يرو مراسة بو ده شيخ كوتي خيس تيسن بير رمدمني أستاذ علي سفيانيس ليس إني إسانو إسان لما نيونغو علي سفيان أما بابلي كيني نرغاتنا ده برفاچو جيرا إني رغي فردا إسيني فيه چول همي إنجا مخون خلطين إسيني فيه ني رغي فردا ني چبو دوان فيتنا سوا شيخ كوتي تنام بانيه چون علي سفيان استاذ جعفر بيانينغ استاذ حمزه شيخ جابرينغو هيدين هيدو قبا خسا ديل يعني كنا برومساني قبا تو كفرتي علمي غان قبدو يچ علمي كونغرانا منتي سوانا جاوانا كسيتي استاذ علي سفيان جتو نميرو نمتو كو وجي ولول نمتو كچا جيبي سنجي تشو فكنيا نمتو كو وجيبي نمني نمتو كچا سنجي جيبي خاني في فو شريان غيسدي ولي غيسدي وليودن danga rabbi dinama barse nama basere binama dalansisti oso dagayu oso biyo nama nama to koyo walda biyachu namni inni isa walda beso yo mazida to ko waljin duran salatu turon namni su yo mazida sani dufe ani mazida sani da kuje nama hafo yachu do kana hafo yachu nanga gudwa raru ma yachu hankena gudwa raru ma to honi akasi heddura gizee wa namatte mu tanno namatte nemu hi lallaba maleechu namne irrafago jirus mobile sa khay sadagi fata yosu tetbate ne dagi ayechu khanafu lallaba mitetbin akata etti wa namatte himene jira sanifu su su tambe kom sangu marabe be khurra yo namatte me irra bari daara yechu hankene sunu baye daare sale su yanna wa heddura waan akkasumada akkuma yaada sammuu satti haasawa malee dilas mara waan quraanaa fi hadiis irra tan dhugaan sitti himee akkanatti deem akkas deem joom jiru hunda iyyansaa fi lolaa fi warra jahannamii fi mushrikaa fi ibidda rabbi sinaqaa fi kana qofa baqa azaabuma sinaqaa fi mirxiqishoodha waa dilasanii warra ordofo jiru beekaa viidiyoos agzee dhageeffatanii abu oromiyaa jirra tiitichi halkanii sinama darara akkasii oromoo tiyya ergaan tiyyatanuma jechuudha.